Isin mana ijaara malee bareedina mana keessaniitiif jirra jedha Sa'iid Arabiyaa Majliis. Haala kanaan mana obboleettii teenya biyya Arabaa amata hedduu turteef bareechisnee eegnee jirra. Akkasuma manni obboleessa keenya torban darban kana keessatti hojjetamanis haala kanaan maashaallah mabruk jenneen irraa. Ji'a rahmataa ji'a barakaa kanaaf immoo warroonni meeshaalee ramadaanaa barbaadanuufis gaa qophiin ji'a ramadaanaa haala gaariidhaan itti fufee jira. Maaltu qophaa'eera, haala kamiin kennamaa jira, isallee waliin ilaalla. Hanga dhumaatti ni waliin turuudhaan chaanaali kana yeroo hunda meeshaaleen manaa akkasuma Majlisa Arabiyaas ta'ee hojiin Sa'iid Arabiyaa Majliis akka isin dhaqqaban chaanaali kana laayik, sheer, sabskiraayib gochuudhaan warroonni mana ijaartanii bareedina mana keessaniitiifis gaa hawwitan jirra jedha Sa'iid Arabiyaa Majliis. Haalluun konkuma isin yaadachiisu halluu adda addaatiin qopheessineerra. Majlisa qofaa miti, hojii mukaa, siree, qumsaaxinii akkasuma biffee fi tibistaandiin illee haala gaariidhaan qopheessaa jirra. Hayyee kabajamtoota daawwattoota yuutuubii Sa'iid Arabiyaa Majliis, bagaa gara yuutuubii keenyatti nagaan nuuf dhuftan. Akkuma beekamu torban darban kana keessatti majlisa ajaa'ibaa kana mana obboleessa keenyaa bareechisnee majlisa kaaree 10 ol ka'iinsi isaa tiknasa 25 hojjennee haala kanaan akka bareechisne ni beekama. Afaan Amaariffaatiin waan gadhiisne turreef afaan Oromootiin irra nu deebi'i jettanii koomentii irratti nuuf barreessitanii turtanii. Kinoo kana qofaa miti, kunillee kan obboleettii teenya biyya Arabaa jirtuuf haala ajaa'ibaa ta'een torbanuma darbe kana keessatti hojjetamee mana obboleettii teenya kan bareechisnedha. Kanaaf egaa Sa'iid Arabiyaa Majliis isin mana ijaara malee bareedina mana keessaniitiif jirra jedha. Ijoollee ogummaa ciccimoo qaban walitti funaannee akkasuma ogummaa biyya Arabaatti arganneen istaandaardii biyya Arabaatiin nuhi haala gaariidhaan mana keessan hin bareechisna. Isin nu filadhaa, filannoodhaan durattis koottaa nu daawwadhaa, nu daawwachiisan ergaa keenya gaa. Har'aan kanas gaa mana obboleettii teenya biyya Arabaa turtee gara biyyaatti dhufteefis gaa kinoo isheen mana haaraa ijaarratteetti. Manicha immoo isin nu bareecha jette. Nuhis gaa akkuma argaa jirtan kanaa manni kun haala kanarra ture. Kanaafuu majlisa ajaa'ibaatiin gaa kaaree 12 manicha haala gaariidhaan bareechisnee jirra. Egaa maamiloota keenya Sa'iid Arabiyaa Majliis wanti adda isa godhu hojjechuu qofaa miti. Mana keessan jalqaba ilaaluudhaan haala mana keessaniitiin istaandaardii isaa eeggatee waan ajaa'ibaa kana isinii bareechisna kan jennu sababaani. Kanaafuu jalqaba akkuma ilaalle saniin haala gaariidhaan hanga manaatti qabannee dhaqnee immoo farrashnee aribaa akka jedhutti gaa akkuma hojjenne sanitti gaxaaxamnee fararrashnee kunoo waan itti kaffaltan kanatti itti gammadaa jenneeni deemuun keenya adda nu godha. Isinoo yaada qabdanii yaada keessan koomentii irratti nu barreessitan immoo nuyi hojii gara fuulduraatiif haala gaariidhaan akka hojjennu nu gargaara. Chaanaali kanas immoo laayik, sheer, sabskiraayib hogootan immoo hojiin Sa'iid Arabiyaa Majliis guutuu addunyaadhaaf akka dhaqqabu nu taasisa. Warroonni biyya hambaa taatanii Majlisa Arabiyaa hawwitan nuhi boondirii sadarkaa isaa eeggate Jibuutii irraa fichiisuudhaan uffata isaallee Turkii irraa fichiisuudhaan nuyi bareedina mana keessanii hanga manaatti baasii mataa keenyatiin qabannee deemnee
mana keessan isinii bareechisna. Isin koottaa nu filadhaa, nu daawwadhaa qofa kan isiniin jechaa jirru. Maarree gatiin keenya hoo gatii madaalawaadha. Kanaafuu kaareen tokko kan meetirri tokko 11,000 irraa eegalee hanga 14,000tti hojjetamaatti jira. Akkuma humna keessanitti, akkuma dandeetti keessanitti isin nu ajajachuu ni dandeechanii. Kanaaf yeroo hundaa Saayid Arabiyaa Majliis filadhaa kan jennu. Iddoon hojii keenya Oromiyaa godina Shawaa Kaabaa Aanaa Darraa magaalaa Daree irratti argamna. Warroonni nu ajajuu barbaadan bilbila iskiriinii gubbaatti argaa jirtan kanaan honuuf bilbiltan nuhi atattamaan yeroo keenya kabajnee mana keessan isiniif bareechisna. Sagantaadhaaf immoo akkasuma cidhoota adda addaadhaaf akka humna keessanitti majlisa kaaree 5, 8, 10, 12 akka humna keessanitti isin keessummeessina. Kanaaf yeroo hundaa filannoo keessan Saayid Arabiyaa Majliis godhadhaa kan jennu. Warroonni Majliisa Arabiyaa hojjechiisuudhaaf hawwii qabdan dura wanti beekuu qabdan boondidicha. Boondidiin kun sadarkaan isaa akkami? Jabina isaa qofa osoo hin taane istaandaardiin isaa maal fakkaata isa jedhu hojiiwwan Saayid Arabiyaa Majliis waggoota 3 darban kana keessatti hojjetan maamiloota keenya gaafachuudhaan warroota hojjechiiseen ragaa gaafachuudhaan akka hojjechiifattan kabajaan isin gaafanna. Maarree Saayid Arabiyaa Majliis biratti manoonni hedduun akka bareedaniiru ragaan maamilootuma keenya. Kanaaf yeroo hundaa koottaa nu daawwadhaa, nu daawwachiisaa kan jennu. Egaa maamiloota keenya kaaree 12 majliisni kun kornara lamaan kan hojjetame haala ajaa'ibaati. Afaa majliisa maachiidhaan nu ajajeeraa yeroo dhiyootti fichiisnee fi ni afnaaf. Kanaaf kun majliisa kana wajjin hin deemu. Kun immoo walalii kan manni haaraa waan ta'eef walaliidha kan irratti afameeru. Walalii kana irratti immoo minxaafaa okaafaa sadarkaa isaa eeggate kaareedhaan abbaa 2,500 nu ajajeeraa yeroo dhiyootti gara mana isaatti galchinee fi mana isaa ni bareechisnaa fi kanaaf egaa isin mana ijaara malee bareedina isaatiif jirra kan jennu sababaani. Kanaafu warroonni Saayid Arabiyaa Majliis majliisanis haa ta'u hojiiwwan mukaa, hojiiwwan meeshaalee manaatiin wal qabatee Saayid Arabiyaa Majliis gaafachuu barbaaddan gaa nuyi karaa sooshaal miidiyaa waatsaappii, iimoo, telegiraamii fi tiiktookii Saayid Arabiyaa Majliis jettanii sarchi gootan nu argachuu ni dandeechanii. Maarree isinoo hojii keenya irratti yaada akkamii qabdan? Saayid Arabiyaa Majliis wanti adda isa godhu ji'a rahmataa, ji'a kabajamaa, ji'a ramadaana kanaafis immoo warroonni biyya ambaa taatanii maatii keessaniif meeshaalee soomaaf ta'an ajajuu barbaaddanus gaa akkuma argaa jirtan kana Tamira Al-Nuur akkasuma barbaree, shiroo, zayitaa, Tamiraa waa hundum qopheessinee haala ajaa'ibaatiin akkuma argaa jirtan kanaan kennaafii jirra. Kanaafu kan biyya keessas ta'e kan biyya alaa warroonni ahlal khayr kan irratti hirmaachuu barbaaddanuuf nuhi atattamaan ajaja keessan fudhannee ajaja warroota barbaadaniitiif ni dhaqqabsiisna. Maarree sooma rahmataa kanas gaa soomnee nama xoomu nama ajriirraa argatus rabbi nu haa godhu, rabbi isin haa godhu. Egaa maamiloota keenya majliisa ammaan kana mu argaa jirtan kuni kan obboleessa keenya asuma ofiisaatiif barreen gaddaa amata tokko dura hojjechiifatee ture. Ammaan kana immoo maatii isaatiif harmee isaatiif majliisa ajaa'ibaa kan hojjechiiseera. Kanas gara mana isaatti qabannee ni galla guyyaa boruu kana.
viidiyoo keenya itti aanutti qabannee ni dhufna. Yaada hoo qabaattan koomentii irratti nuuf barreessaa. Ajajus hoo barbaaddan nuyi sa'aatii 24 hojjechaa jirra waan ta'eefuu battalumatti hojjennee isin dhaqqabsiisna. Chaanaalii kana laayik, sheer, sabskiraayib gochuudhaan hojiin Saayid Arabiyaa Majlis akka isin dhaqqaban godhaa. Waan waliin turtaniif guddaa galatooma. Boondidiin keenya kana fakkaata. Bonded filadhaa kan jennu sababaani. Saayid Arabiyaa Majlis.